Waan abdiin irra dalage akkanuma laalaa. Ani jaarsa jeetiin jaarsa jeetiin isaa hojjetaa barreeffama inni namaa barreesse daawwattoota kabajamtoota kiyya yoo isinitti illee mul'achuu dide jechuudha. Har'a ta biraa dhiigaaf hin deema. Lubbuu tiyyaas hin fedhu lubbuu isaa. Booda gizee namni waa ta'e ol baatanii miidiyaa irra namaa iyyuu bichaa ni beektan. Takkaa ifiin ajjeesaa takkaa isaan ajjeesu. Wahuma lama kunoo laal an jaarsa jeetiin eeggachuu jira jechuudha. Barreeffamni kana namni itti mul'ate ni dubbistan jechuudha daawwattoota kabajamtoota kiyya. Suuraa isaatis ni agartan jechuudha. Waan jala jiraa guutuu ni agartanii. Sirba inni erguuf jirus ni agartan jechuudha. Miseenjara isaati. Tamaam. Suuraa isaatis gubban ni agartanii. Waan inni ergees ni agartanii. An jaarsa. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Kabajamtoota hordoftoota kiyyaa. Maal qabattee dhuftee maaliin dhuftee jechuun keessan oolamu. Har'a laa dhiigaan matanneya dhiigaan matanneya. Hordoftoota kabajamtoota kiyyaa isinitti illee hin dheeressu. Gudii gudii amma dura fiidiyoon amma dura gadhiise YouTube irratti agartanii jirtanii YouTube irraa gandi guutuu waliin nu beeti. YouTube kiyyarra viidiyoo sana haqanii Facebook irraa illee haqanii hanqi namni bira geesse bira geesse agartanii jirtan jechuudha. Amata takka duraan abdii na godhe agartanii jirtan jechuudha. Odoo hojjetataa jiru keessummaa mana jira. Daawwattoota kabajamtoota kiyyaa gizee hunda anumaan dhaadata abdii waan isaa dhiisuu didee amala isaa dhiisuu didee jechuudha. Ani jaarsa kiyya abbaa ilmaanii jeetiin isa jala taa'ee ilmoo dhala. Hordoftoota kiyya isinitti illee hin guddisu. Waan abdii abbaa ilmaaniiti jeetiin taa'u jira. La. Tamaam arku jirtanii fincaaniifiin fincaaniifiin deema tilifoonan akka inni jeetiin gizee inni taa'ee namni waan takka mashkuulaa gizee rabbiin haqaa kee baasuuf deemu wahuma takka sababa godheetiin shakkeetiin akkanatti odoo nama guutuu keessa tatteenyu inni na quban qabu namaa hojii haasoo jirti jechuu tilifoona hammaamatti hin deema je'ee hammaama gizeen isin hin gaarii beektan warreen biyya arabaa keessa shintibeettiin deema jeetiin irraa fuudhan inni ibsadhaa je'eenii jechuudha irraa fuudhee waan inni barreesse agartanii jirtan daawwattoota kiyya. Suuraan tunis suuraa isaati. Suuraa abdiiti. Barreeffama kana guutuutti irraa dubbisaa. Guutuun keessan irraa dubbisaa. Yuutuuba jalaa isiniifin kaaya guutuutti irraa dubbisaa. Amma immoo irra takkaa ifin dabarsaa isa dabarseetiin if dabarsa. Isa dabarseetiin if dabarsa. Jaarsummaan ati jaarseettee teessuu gisee dhalaa sirra janajjanee dhufuufin deeme. Eddaan nagumaan ilmaan kiyya ilmaaniin taa'ee wajji guddisa ijaa malee inni inni eddaa ijji ijaa fi qalbiinis kutee jira. Hordoftoota kabajamtoota kiyya wallaahi billaahi ablee tana gartanii ablee tana ablee tana tamaam ablee tana. Gizee namni waa ta'e gizee namni lubbuu if kuchiise namaa boo'uu ni ga'e takka geessan. Hordoftoonni kiyya hundinuu viidiyoo tana sheer godhaa. Duniyaan maal irratti waa taate maal irratti if jeeftee ammaa takka abdi jeeftee warreen jettan viidiyoon tun raga isin jechuufin isin waraabe. Viidiyoon tun raga jechuufin isinii waraabe. Toota kabajamtoota kiyyaa gizee namni waa ta'e gizee namni lubbuu ammaa dabarse gizee namni du'e namaa iyyuu mitiiti. Laa maa irratti akkana taatee gizee jedhu lubbuu siiti takka akkanatti fidhaabu takka isa dhaabu walumaa lama kalaas. Odoo nan lubbuun jiruu dhiirti narra janajjantee dhalaadhaaf niin dhufa. Niin dhufa dhufuutiin jira adda fixatan kaa kalaas inni na biraa deemu deema. Ilmaan narra naqeeti deemu deema. Odoo ilmaan narra naqee deemne sanii tamaam garaa isaa isa diree cumaa isaa isa facaasee isin garsiisa. Cumaa isaa isa facaasee isin garsiisa. Dura obboleessaa jira ilma deera azzaameetiin fuula isaa duratti barreeffamni kun mush miidiyaa irra odoo hin ta'in ragaadha. Ragaadha isaas garsiisee waanin hojjetu waanin hojjedhu hojjedhaati waanin hin godhu ta'a wallaahi billaahi viidiyoo tana hanqanumaa daawwadhaa nama hunda sheer godhaa hayaataan isa dammara hayaata hayaata isaa hayaata isaatiin isa dammara ableen hin dho'isan kan na isaanii. Jose. Ma. Jose ni Jose bulaa jiru. Maal nama? La. Arguun ni jirtaami? Misenjera kan beektaa? Ni beektaa misenjera kan? Senyera maali? Misenjera kan ni beektaa laal kaa maali naan jini telefoonni kun kaabtiiti moo kam? Telefoonni kun kaabtiiti moo kam? Amma dura si garsiiseen ture. Inna maal Amma dura si garsiiseetiin ture qophee. Maal godhe? Tamaa amma dura si garsiiseetiin ture. Amata takka dura waan Feesbuukaa fi karaa Yuutuubaa hundaa dhiyyee akkasii warri keenya hundi maraatee If maraachee if ajjeesuu ga'e agartanii agartanii jirtaami guutuu jalaa kaasii gubbaa dubbisi. Jalaa kaasii gubbaa Laa dubbisi. kaameraa cufa. Hin jiru kaamera. Hin jiru. Ammaa fi dabarsaa ammaa fi Duniyaa akkana ta'e dhaabbii kaameraa cufa. ammaa fi dabarsaa ammaa fi dabarsaa ooma lama allaan. Amma barreeffama kana abdii barreesse. Abdii bar telefoonni kan nuti. Telefoonni kan nuti. Hammaamaan dhagajee giseen gabboo agartanii. Hammaama dhagiseen agartani barreeffama guutuu jalaa kaasii dubbisii suuraa inni ergeef waan jaalalaa waan isaa waliin ergan laaliti kalaas gabaabtuu gabaabtuu wanni takka wanni wanni takka itti nuufte waliin noofte takka hin jirtu ma booda tamaam akkatis booda hin jenne duniyaa kalata itti dabre kan jenne laali guututti. Sanumaaf jireenya kiyya kanaa hojii beekan ture. Dhaabbuu haa jiru. Dhaabbuun haa dhufu. Laalaa duniyaa dhaabbuu hin dandeenye. Dhaabbuu mee Haa deebi'a. Deebi'a. Haa deebi'a. Wanni takka wanni dubbistu hin jirtu bar jalaa guutuu haa ta'e dubbisteemi. Amma barreeffama kana abdii barreesse Abdii duniyaa. barreessee telefoonni abdii akka ta'e. Telefoonni abdii? Abdiitiin kan nuti telefoonni telefoonni kan nuti barreeffama jalaa. Abdii maal kan dalagu jira? Jalaa kaasi gubbaa Abdiitu maal kan dalagu jira? Eenyutti dalagu jira? Hayyee amma jiru maraattu na gootanii maraattu na goota gurbaa keessa yoo lubbuun baates namni isin gaafattan hin jirtu ma booda. Tamaam ammaa ifiin dabarsa ammaa isaan dabarsa deebi'aa bahaa. Deebi'aa bahaa jalaa haatee gubbaa dubbisteeti. Hin goone hajuu fuula kiyya dura dhufe hin goone ta'e isiin barreessiteefis ta'e inni barreessiteef inni ilaalte edda inni ilmaan as keessa narra naqee asii deemu deema ilmaan asirra narra naqee asii deemu odoo ilmaan narra naqee asii hin deemne lubbuu isaa isa dabarsa deemna yaamiin sin jedhe deemna yaami haa deemna yaamiin sin jedhe waan wanti takka hin jirtuuti kalaas wooma lamaati. Hayya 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 hayya. Ongam. Kottu biyya kottu biyya. تسقط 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 لا تسقط بيانات تسقط تسقط بيانات قطع انا قطع Nadhiis gadiin taana dhiisni sin خلاص nadhiis galtaa waan qorni يا اخي ما قطع يا Wanni galtaa hojjetu ee duniyaa kanata qabami لا ee duniyaa kanata qaba baalagee dhiisaan takalata qabduu isaan وان كان بريزي takalata انا ببدو ولا dhugaanii dhugaasaa gaafachuu Yeroo tanaas yoo biraa barreesse maqaa isaa asirratti nagartu suuraa isaa asirratti nagartu tun suuraa isaatiimi tun suuraa isaatiimi tun suuraa isaatii miti suuraa abdii akka taate suuraa abdii suuraa abdii akka taate wanti ni goota suuraa abdii akka taate. انا لو قطع Maxxanfachuu jirtan kaalmaan narraa bartaniitiin ilmaan keessanii hojjetan inni yaasbooraa argate yaasbooraa nama maallaqa irraa buusu qaalima argate tajannaa caaltu jennaan amma ilmaan irraa gagguuran ilmaan irraa gagguuran kanas faayidaa argatteeni faayidaa argattee jirtii bira ta maallaqa amma irra argatu godheeni san argateen deema haa. قطع Nagadhiisi yaamtu yaame nagadhiisi yaamtu yaame yaamtu yaame sin jedhe يا ما قطع خلاص gaa ما قطع qophee yoon kiseeneta biraa dhufaatii ajjaan haa. فوجرا قطع ما خلاص yoon kiseeneta biraa dhufaa. فوجرا Yoon kiseeneta biraa dhufaa. Kabbaje. Yaa laal hayaata isaa hayaata isaatiin si dammara. Ammaa hojjeesuu mana kana keessatti ammaa isa. غمر نازي والفاما خط اللي اللي daawwattoota fi hordoftoota keenya abdii irra durunjiilee nu baase waan takka isarratti nagariin arra ammatuu toraa lama uun arraa kitaraa lama deebi'ee dubbii nuti dhugaa taate ammoo achi dhufe amma asirraa bishaan guddoon godha xiyyaa isaa wayyaa inni as jira isanii asii yaammadha waliin akkasitti xiyyaa kana uummanni waan akkanaa kana dalageef abdii ol goona abdii maraa dhufti abdii waan akkanaa kana dalage arra anaaf isaa wal faama nama biraatti yaammadheeti wal qixxeessee isa kaawwata yoo dhugaa inni jecha kana jechi waan isaa keessa yookaan jecha kana inni dhugaan barreesse dhalatti jecha kana waan dhugaan barreesse akkana wal yeroo bu'anii akkana jechuun yoo kan dhugaa hin taate har'a anaaf isaa wal faama maal akka dhiifama na gaafata abdii irra waan inni jecha kana dalage walumaa maal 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 hojjeta Salaamu alaikum. waan uummanni waan kana dalage na gaafata gattaa'e hawwa gubbaa mul'ata akkas jee mana kana nu deebisee dhiifama nu gaafate gattaa'e mee gattaa'e duniyaa asii harta kun gattaa'e gattaa'e harta kun Amma gattaa'e dubbisan si. gattaa'e Dubbisan azyaamtu azyaama haa azyaamtu azyaama. Azyaamtu azyaama. Azyaamtu azyaama. Gurbaan kun dandeettii kun irra Duniyaa kalataa qabaan duniyaa kalataa mee qaba. dhaabbuun asii qabu. Duniyaa kalataa qaba gisee hunda kalataa hin Mee godha. gubbuma kana gubbuma kana mee kamii irraa ta'a? Kalataa gisee hunda ragaa akkanuma ragaa Maal taasisan. jechuudha? Ragaa taasisan hundinuu fayyada jibboota. Maali rakkoon sana hunda fiddee? Ati maas rabshaa biraan irratti uumuu fi edas ni hamte dhiifama na goositee as naam bifte mana kanatti. Maal rabsha biraan maal? Gummaa mana kana naam biftee irra jaalatu baal. Rabsha biraan maal? Bar telefoonuu kan hin jee. Hajimi. Maa wanni iskee barreessuun. Marra. Maa wanni dhalaa jiru jirtuun. Maal barreessa? Kummaan nama gara nama afaan yoo dubbisa kummaan. Maal barreessa? Maa barreessa gataa duniyaa. Nagaddiisi machi. Gataa duniyaa yaa gataa duniyaa. Nagaddiisi. Maalo. Nagaddiisi. Maalo. Maalo. Maal maal? Narraa achi deemi. Maalo. Narraa achi deemi. Sikiina maali? Nan qaqqabin anaan maraate. Anaan ani goone jaasa. Maal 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 rakkoon? Naan gaama gataa. Qabinaa. Sikiina maali? Maal taate? Maal taate? Sikiina maali? Maal ta'e jenna gaafa kaasa? Awo sikiina maali? Qophee. Na gaafata. Qophee. Meeqa dura? Awo Gaafadhu haa gaafadhu. Gaafadhu haa. Maal gabbaa hin jinniin. Akkam ta'u Qophee. Awo yaa gataa duniyaa. Hin goone jaa inni. Telefoonni ka'ee sote. Telefoonni ka'ee sote. Hiyya. Ati dhalaa irra jira jetta. Ati leengatta? Dhalaa irra jira jetta. Leengatta? Hiyye. Dhalaa irra jira. Ilmoo kiyya fuudhe san dhiira. Hiyye. Bakkaan hangartee sila abbaan Gaafa akka jaalsaan na kabaja. Ati gaafa akka jaarsaan na kabajjee gaafa akka dhiiraa na kabajjee gartee akka dhalaa deemte. Gaafa san. Ani jaartii yaa. Jaartii yaa. Jaartii yaa. Gaafa akka gartee gaafa akka jaarsaan na kabajjee. Yaa'ii siitiif sagalee. Maali? Dhagaan godhan jaa. Akkamti kana goote? Akkamti kana goote? Akkamti gaafachuu jaartii jala kan nyaata kam jaan? Akkamti kana goote? Akkam jaan? Xiqqaaruun yaa bineensaan ta'e kun bineensaan isaan. Akkamitti kan isaan Akkasii miti. Akkasii miti. Haa ta'u dhuftee jaartii Jaarsa jee maal irraa